Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota Alaaraa Intartiimentii jarra jirtu, hordoftoota amantii kiristaanaa waaqeffataa, shamaarka fuune, ilmaan Oromoo sanyii kiyya kan taatan hunda keessan isin jaalladha. Nageenya kiyya laggeeniif gaarreen kutee bahee qilleensa keessa naannoo bakka jirtanitti isin haa ga'u. Akkam, fayyaa keessanii, nagaadha? Guys, har'a viidiyoo gabaabaa tokko dafee dafee, maybe yoo ergaan kun naa xumurame akkam guddatee daqiiqaa 10 gadi ta'a malee achi olis baay'een ta'anatti hin fakkaanne. Yoo haasofni nu dheeresse, karaa dheeraa nu deemsise, Allah waala. Maal jechuu barbaade? Kaleessa waa'ee obboleettii keenyaa tokko dubbannee turre. Irra deebi'ee ammas viidiyoo lammaffaa hojjetanii gara fuula miidiyaatiin gadi lakkisanii, viidiyoo san laalee baay'ee na dhukkubse. Imimmaan dubartiidha, dhugaa rabbii hedduu nama gubaa. I don't know, maal akka jedhu hin beeku. Namni tokko tokko kennaa akkamii rabbi akka isaa kennes hin beeku, namatti ulfaata. Anyway, waa kamiifuu maal jechuu barbaada? Maal jechuu barbaada? Adaraa Oromummaa, adaraa obbolummaa, namoonni biyya Suuda Arabiyaa keessa jirtanii namoota ishee rakkoo irratti geesse sana ishee waan beektuu fi hegerema namaa kan boruutiif, borumayyuu namni baalageen akkasii jiraachuu waan danda'uu fi rakkinni kunneen akka deebi'ee hin uumamneef, dirqama nama kana barbaaddanii, jaarsi biyya sanaa, jaarsatu jira, sheekatu jira, abbaa amantiititu jira, nama kana barbaaddanii seeratti dhiyeessuu fi qabdanii, rakkoo irratti isaa ishee irratti raawwatan kanaafi bakka bu'anii fudhachuudha qaban dirqamatti. Nama tokkotti baasanii taphatanii lafatti hin yaadatu. Viidiyoo sana ilaalee baay'ee booyaa ture. Baay'ee natti dhaga'amuu ture. Imimmaan dubartii. Ara, namoonni dhiiraa, dhiira jennee dhiira walitti qabuu hin dandeenyu. Dhiira baay'eetu jira. Dhiirri kabajaa qabu, dhiirri kaayyoo qabu, dhiira meeqatu jira. Dhiira jennee dubbachuuf nama qaanessa. Maaliif? Dhiirri kabajaa qabu miti dubartii gudeeduu giddiin qabanii gudeeduu miti. Tamayyuu osoo haadha manaa qabu yookiin jaalalleeyyuu qabu, dubartiin takka isii jaallatte, "Oh my God, intalli tun na jaallatte" jedhee namaaf dhiphatu baay'eetu jira. Garuu dhiironni kashalabbeen, dhiironni kaayyoo hin qabne, dhiironni namaaf rifuu hin qabne, dubartiin waa hin beektu. Dubartiin hin beektu yoo jennu, beektuu miti, sammuun ishee doofaa osoo hin taane harka kennattuudha. Qalbiin ishee akka salphatti caba. Akka dhiiraatii miti. Namuma afaan itti toletu ishee gowwoomsuu danda'a. Namni afaaniin sobee jennaan soba sana irraa hin tartu. Dubartitti hin taphatinaa. Dhugaa rabbii. Of eeggannoo godhaa. Isinis ijoolleen dubaraa dalagama keessan dalagadha. Kan heerumuu barbaaddesi seeraaf heeraanii bultii godhattee yoo heerumte waa tokko rakkoo hin qabu. Haa ta'u malee, nama yeroo ammaa ofirraa eeguun baay'ee isin barbaachisaa. Akka hin taaneen kun waa baay'ee miidhamna. Akka kallattii hin taaneen kufaatii keenya irraa of eeguun nu barbaachisaa. Qalbiin teenya gara hedduun, onneen teenya, bakka dubartiin takka hoggaa onneen ishee rifatte baay'ee wanna taati, harka kennatti hin dadhabdi. Uummanni dhiira dubartiin isinitti amaana. Dhiirri hin jira. Dhiira jennee walitti qabuu waan hin barbaanneef, dhiirota namootaan akkuma miidiyaa fayyadamu nama hedduu waan beekuuf, nama hedduu waan argeef, hiriyaa tokkooti ka shamaraas ta'anii, hattaa ofumarraa eegale, namni dhiironni hin jiran, namni kaayyoo qabu, namni dubartii kabaju, namni dubartiif yaadu, hattaa dubartii baalagee takkayyuu dhiirri ciccimaan kan ofitti qabee gorsee sirreessu dhiira baay'eetu jira. Dubartii baalagee hoteela keessa dalagdu baasee nama seeraa godhee kan waliin jiraate, haadha manaa godhatee seeraan qabu, wallaahi dhiira baay'eetu jira. Dhiira hin lakkaawamne. Sababa sanaaf dhiira jennee qoshaashaa nama kaayyoo hin qabneef dhiira kaawwan wali fuudhuu hin dandeenyu. Dhiirri bakka ka rabbii isaa sodaatu, akkasuma rabbiin sodaachuus taree, bakka kabaja namaaf qabu, kabaja dubartiif qabu, "An obboleettii qaba, boru ilmoo godhadha, ilmoo kiyya sun hoo maal taati, eessa geessi, maaltu ishee mudata?" jedhee kan boruu isaa ofirra sodaatu baay'ee waan jiruufi, akkasuma dubartiif kabajaa qabu amma dhiironni hedduun hedduun ni jiran. Hattaa kama bakka dubartiyyuu mufachiisuu hin barbaanne gonkumaayyuu, wallaahi nama baay'eetu jira. Nama hedduu isinis beektan, namni kun wal keessa jira. Kanaafi dhiirota jennee dhiira walitti qabuu hin dandeenyu. Namni badaan darbee darbee biyyuma hunda keessaa fi bakkuma hunda keessaa, lammii biyya biraa keessas hin jira. Fakkeenyaaf Arabs, Faranjis ta'ee, namni gaariif hamaan jira, namni namaaf yaadu, namni namaaf hin yaadne, namni kun wal keessa jira. Gabaabumatti maal jechuu barbaada? Amma Nama rakkoo kana raawwate borumayyuu namni ani biyya hin jiru, namni na hin beeku, rakkoon akkanaa waan uumamuu fi jaarsoleen biyya kanaa picture gurbaa sanatti asirra isinii kaayaa, barbaada, seeratti dhiyeessaa, rakkoo uumame bakka bu'ee fudhachuu qaba. Waan biraa immoo obboleettii teenya wanta rakkoo irratti raawwatee fi ishee cinaa dhaabbatee gargaaree yookiin fuudhee yookaan immoo hegeree ishee waa hunda rakkoo kana haala seeraatiin bakka bu'ummaa guutuu guutuutti fudhachuudha qaba. Isinii galee? Of eeggannoon isin barbaachisa. Isinis ijoollee shamaraa, adaraa keessan, adaraa irra deddeebi'ee isin dhaamadhu, jaarsota biyya Suudi Arabiyaa keessa jirtan, nama kana qabaa. Obboleettii teessan akkanatti imimmaan jiksitu, imimmaan ishee kun isinitti haa dhagamu. Wallaahi, dubartiin humna hin qabdu. Dubartiin rifattee jennaan hin miidhamti. Dubartiin takka rifattee jennaanii hamileen ishee baay'ee cabaa, beqqaa homa santu godaannisa isheetti ta'a. Hin beektanii amala dubartootaa? Dubartii namni seeraan qabeenyaan, dubartiin kabajas qabdi. Namnummaan isii cinaa bu'ee dhaabbatee sirreessee waan matta dubartii badduyyuu nama gaariinis jira. Namni kun wal keessa jira. Namni ati gaarii jettu wantoota hamaa baay'ee qaba. Namni ati hamaadha jettu wantoota gaarii baay'ee qaba. Ilmi namaa kun wal keessa jira. Dhiiraaf dubartiin illee, dubartiin waa yaaddus, dhiirri waa yaaddus, hedduu hedduu jira. Sababa wanta tokko tokko namaan baalageedha jechuu hin dandeenyu. Kanumaaf nama sana barbaaddanii dirqama mas'uulummaa irraa fudhachuu qaba. Cinaa dhaabbachuu qaba. Obboleettii teenya gargaaruu qaba. Dirqamatti jaalateetu osoo hin taane, rakkoo kana ila yoo inni nu dide hanga family isaatiif barbaadamuu qaba. Namni isa nama kana hin beekne waan hin dhabamneef, miidiyaa irratti hatattamatti badii balleesse kana akka bakka bu'ee fudhatu jarri nama hedduu jedhanii keessaa ka pictureri isaa argame isa sana barbaadaa fi jaarsi biyya sanaa, jaarsi akka kaawwameen jira bakka hunda, Jidda, Makkaa, akkas seera biyya sanii amma ijoollee waan beekuuf ijoolleen natti himti. Inna guys, imimmaan ishee sana adaraa isinitti kennanne, bira dhaabbadha. Kan biraa namni gargaaruu barbaaddanni lakkoofsa ishee asirratti isinii barreessaa. Fuula gubbaa YouTubeii kiyyaatiin kaa baay'ee liveii waan seenuu hin dandeenyee fi gama naannaa argattu. Amma yeroo hedduu sagantaa marii dubartii darbee darbee waan argamuuf kanuma isiniin jechuu barbaada. Waliif birmachuu, waliif quuqamu. Rakkoo isinirra taru taanaan, akkuma kaleessa dubbadhe, nu bira geessaa, nutti fidaa. Ammas gara booddeetti dubartoota teenya hunduma keenya walitti qabate Rabbi isin haa tiksu, Rabbi nu haa tiksu. Namoota dhiiraas Rabbi gara laafinna isinii haa kennu. Dhiira yoo jennu dhiira dhiira garaa qabu, onnee qabuu fi kaanii miti, nama baalagee osoo sababa dhiirri gaggaarii hedduu jiru, dhiira yoo jenne namatti ulfaata. Wallahi, dhiira baay'eetu jira. Dhiirri kabajaa qabu, dhiirri namaaf dhiphatu, dhiirri namaaf yaadu, dhiirri xiqqooma si mufachiisuu hin barbaanne, yooma si mufachiise iyyuu bakka namni hedduun jira. Kanaafi baalageen dhiiraa bakka hin buutu, baalageen shamaraas bakka hin buutu. Namni kun akka laaltee sitti fakkaatu miti. Namni namaa, ilmi namaa kun wal keessa jira. Waa baay'eetu jira. Garuu of eeggannoo isin barbaachisa. Please, keessattuu mee shamarran biyya Saudi Arabiyaa jirtan, ta'a dalagadhaa, dalagama keessan. Dalagama keessan dalagadhaa. Kan heerumuu feetee nama san seeraa halaala godhattee, maalummaa isaa beektee, haala sanaan heerumi. Malee dalagaa hankee dalagadhu. Hundumayyuu ni dhaqqabda. Guys, haasawa kiyya goolabuuf deemaa. Maal jechuu barbaada? Waa hundaafuu wal jabeessuuf wal cinaa dhaabbachuun, karaa gaarii irratti wal jabeessuun nu barbaachisa. Wal cinaa dhaabbachuu jechuun waa walii kennuu qofa osoo hin taane, yaadaan wal cinaa dhaabbachuun nu barbaachisa. Bilbilli gubbaan narra dawwalamaa jira. Sagaleen kiyya kun yoo hin dhageessifne ta'e gara xumuraa irraa muraa. Because bilbila gubbaa irra dawwalamuu jira. Jabaadhaa, wal jabeessaa. Please, please, waliin rifadhaa. Onnee waliin rifattu qabaadhaa. Rabbi onnee waliif rifattu nuuf haa kennu. Onnee waliif dhiphattu nuuf haa kennu. Okay. Okay, bilbilli sagaleen kiyya jidduu kana keessa yoo hin dhageessifneef ta'e homaa rakkoo hin qabu, because wantoota dubbadhu ijoo dubbadhee jira waan ta'eef, jidduu bilbilli bilbilame kana yoo dhageessifamuu dhabe homaa rakkoo hin qabu. Asuma irratti haasawa kiyya goolabuu deema. Guys, jabaadhaa, wal jabeessaa, waliif dhiphadhaa, waliif yaada. Kana waayyuu walii ta'uu irra yaadumaan wal cinaa dhaabbatanii wal jabeessuu waan tokko waan guddaa keessaa inni tokko isa kana. Wallaahi laziim, nama sammuu qabuuf. So maaltu isin barbaachisaa? Namaaf rifachuu, wal cinaa dhaabbachuu, onnee namaaf rifattu qabaachuu, namaaf yaaduu, waliif yaaduu. Nama tokko yoo mufachiifteyyuu waan isa mufachiifteef san keessa isaatii clear gochuu. Yaa'u namni yaada garaagaraa, amala adda addaa waan qabuuf wanti namaaf waliin hin galle wayii jira. Mucayyoo sana gargaaraa, lakkoofsa ishee asirra isinii kaayaa, anis nuti isin gargaaraa. Kan biraa immoo nutu gargaara jennee dubbii ishee sana gatuu hin qabnu. Irras deebi'ee kan viidiyoo kana hojjedhee fi jaarsota Makkaa keessa jirtan amaanaa isinitti kennannee jirra waan kana. Makkaa fi Jidda, eessa, Riyaad akkas jedhanii, akkasii biyyi Saudi Arabiyaa Riyaad jedhe waan jedhan na fakkaati. Innaa hin beektan waan ta'eef, nama kana barbaaddanii seeratti kaleessitanii fi obboleettii teessan tan rakkatte tana dirqama haala seeraatiin yookiin itti fuusiftan yookiin seera jiruun dubbii kana irraa fixuu fi qabdan isin jedha. Kanuma, galatoomaa waan na dhageeffattanii fi wal haa jabeessinu, wal kuffisuu keessa homtuu hin jiru.